Dhuftee dubbiin isa kan nurraa Sanumaa gabbee nurraa gabbee. Ati bar sanumaa. Nurraa gabbee harka. Ta guyyaa dhiyoo noon akkasitti haa ajjeesiif geessa. San akka akka lafa teessu. San siibas kabraa jira. Sanuma biratti. Silaasii ta'uu beeka si hundi Bobbaka. yeroo isaan. Bobbaka. Maa nurraa. Gabbee hin jedhu. If kabaji immoo. Gabbee gabbee. If kabaji. Gabbee gabbee gabbee. Aboo tanaa micoo gaddaabaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya jaalalti xiyya ta'uun irraa burqite sinaa geessu akkasumas maaliif baddee jechuun keessan hin oolamu. Yaasiin akkana godhe agartanii jirtanii. An na dhukkubee ture, amman tan alhamdulillah fayyeetiin jira. Rifaatuu sanirraa na dhukkubee ture. Yaani gaa namni rifatee waan ta'u hin beeku, waan hin keessa seenee siif hin beeku. Hanga yeroo san keessatti akka tokko rifadhe, hedduu takka na dhukkube rifaatuu sanirraa. Akkaan ani yaadinitti inni waan san narratti hojjete ani hin beeku. Silaa niin shakkaati, yaaddoo fi sa'aadaa mana namaa seenuun bira ol dabre, gizeen dhufee ulaa banadhee ol seene waan takka quba hin qabu, ulaa firraa baneetumaan ol seene, kanaas nam takka hin jiranii, ammatuma kiyya bichaa jirattiin quba qaba. Kunoo gizeen ol seenu rifaatuu akkuma inni na godhe hin beeku an, wallaahi niin rifadhe hedduu takka. Ani akkanuma hunna garre, baluma na buutee hunna garre wallaahi. Kanaafuu waanin isiniin je'u isinitti hoddommeessuus hin qabu. Yaasiinii karaa matooraan deemu as karaa keenya kana as deemu jiruun arke. Isa dura cahaa dhufeetiin kaameeraa kaayyadhe. Kanaafuu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, kaameeraa kiyya dhokeeffadhee, inni ammas dhufa dhiyaate beektaa dhufu jira, darajaarra ol deemuun isaan oolamoo. Sanumaafuu anis bakkuma inni dheengadda dhaabbate akkasin na barreesse san anis waanin irraa dalagu anaatu beekaarra. Waanin an irraa dalagu deemuun kana. Ka sa'aadaan naan adabaa turte kana anis kanaanin isa adabaa, akka inni na rifachiise rifaatuu san daraniin irraa kafalachuu jiraadha. Sanaafuu na faana turaa inni isiniin je'u ulaa jalatti bakkuma inni dhokatettiin dhokadhe eeggadha. Amma ol seeneeti mana yaaddoodhaati. Yalla kaayyee waa hundaafuu boodaan sii deebisaati kaayee tamam. Yaaddoo waa mana hin jiruuti nama mana keessa waan jiru. Akkasii Allah boodaan sii deebisa kaayee. Maal narraa qabda, maal asii goota ati? Maali hoo? Akkas dila san na gootee. Obsi obsi hin deebisa. Nama du'e na seete moo nama jiru seete mana kana dhufte amma? Maal asii goota kaa? Har'a mukaan si fidanii maas. Akkatti addaa si banaani. Kai deem. Waan sodaadhu mukaan. Kai deemin jeer. Kai gabbay. Akkas na gootee dhuftee dubbii gootaa. Kai kai. Yaa boon jinsii tana haadhee sin dha'u. Kai gabbay. Dilaga keetii kana haadheetiin Kai kabala gabbay. kabala. Kai. Si dhawa. Kai. Maaliif maqaa addilatiin arrabsa waan ta'eef. Kai gabbay hin beeku sifi kai. If kabajiidhaan. If kabajuuf kabajee. Sanuu bara duuti immoo ni jirti ni ilaalaa jettee dhufte. Kai gabbay. Eenyu mana kana jira? Eenyu mana kana jiraate? Eenyu mana kana jiraa dhufte? Eenyu mana kana jiraa dhufte? Duute seetee dhufte? Abbaa fadhiis dakalaa manni mana yaaddoo sabaati. Wayii gammaddee akka hello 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 jechaa naa dhufte. Kai gabbee dubbii dhiisi amma. Yaa bu'aan takka Kai gabbee dhalaan an fayyeetiin jira. Wallaahi An kabajaa si fayyeetiin jira rifaatuu teeti waan hin du'ee Kabajaa si awwaalamu wayyaa. seete. Kabajaa si wayyaa. Waan hin du'ee awwaalamu seete rifaatuu teetiin. Duyyoo haa takka inni mujrimaa haa dutu. Haay mujrima siin Eewa. naajjeesa. Mujrimeet. Siin naajjeesa. Alhamdulillah fayyaan qaba. Mujrima nama dhagee. Kai gabbee deema amma dubbii dhiisi kai gabbee. Ayi. Kai gabbee nurraa gabbee deema. Yaa bukeetii laa jinsii kana firraa baasee. Kai nurraa gabbee. Kabalaan kabalaa. Lewes maxxansaa beeku dhumu. Kabala maali nama taasisaa kai ati. Taayi sin dhawani. Taayi. Muka kanaan addaa sin banina. An siin jee jinsii kana haadhee sin dha'u. Dubbiilleen beeku kai nurraa Dilaga gabbee. keetii haadhee si dha'u ta'a. Feetu kaayee Siin feetu beeku. dhiisi. If kabaji immoo. Kai diree kan Hangaa namsi yaabadhu. kabaju kabajeen jira. Kabaji immoo. Kai feetullee uffadhu shiitaa. Shiitaa. Yaaddoo. Kaakka dalaa. Saada. Haareessuu dhufee saada saada. Eessatti fot gadda. Awoo dura achi qabi gaa jirijaa kaa kai. Awoo kabaji Kai immoo. gabbee haa Oo tana yaa. Dubbii dhiisi kan nurraa gabbee nuti. Yaaddoo. Yaaddoo. Ani maallaqaan itti yaalame hunda lafa kaayaas lafa keessumalee gadi hin baatu. Yaaddoo fi saadaanis takka mana hin jiran laa. Jeebar maallaqa Yaaddoo. irra lafaanii akkasi baasan san as kan ilaa kaa yaaddoo fa'a. Ati maallaqa ati baaste. Lafa keessumalee mana kanaa gadi baatu. Ay gabbeeyin jeebar amma maallaqa lafa keessumalee arraan tana numa gadi hin baane atis mana kana keessa. Naan takka yaaddoo saadaa kaatiyatu hundi hin jiran. Uy. Maallaqa nama Maallaqa ati baaste adde. Maallaqa laa yaaddu sababa baase tamam. Fedhaa baasan rifaatu san irraa baasan muka maallaqa isaanii lafa kaayan. Kai kai nurraa gabbee nuti kai kai. Aboo if kabaji immoo Maallaqa if lafa kabaji. kaayan kai nurraa gabbee kai If kai kabaji. nurraa gabbee kai kai. Awaa if Kai kabaji nurraa siin gabbee jeen. If kai kabaji. kai nurraa gabbee kai Aboo tana shee mucoo gatarraa. kai nurraa gabbee nurraa bayii kai nurraa gabbee nuti nurraa kai gabbee. Dhaltee qabda mana keetii. Manni keetii. Manni kun akka kiyyateen beektu. Si jammar manni keetii. Kiyya ta'uu. Si jammar manni Manni keetii. kun kiyya ta'uun beektu. Kai Eenyu si kanne? Een si kenne. Mukaan harka lamaan qabe kan addaan sin baniniin kan nurraa gabbeen Biyyi tun biyya arabaateera. Manni kiyyaa kiyyaa heettuuf. Xiyyaarrallee barullee. Ma ati qoy qoy Si mirgatti kan qaba. si gaafadhu. Maallaqa si baasi. Gabbee maallaqa lafa kan irraa gabbee kayan. Kan irraa gabbee. Ammaas kasaaraa ganna barbadaami akkasiimi. Kasaaraa maali? Haa, waan haaree barbaaddan. Kasaaraa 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 maali jechaa altaan beekee kasaaraa si deemaani. Laal. Yoon si dhee hirriiba waggaa takkaatiin si rafisuu ta'a beekadhu if kabaji ta'i. Hirriba waggaa takkaa hirriba waggaa takkaa si raffisnee nama raffista. An si raffisa immoo. Si raffisnee nama raffista. Ammoo kan amma ni dhawteemi ani immoo dabalii qoy sirraa kafaluu ta'a immoo beekadhu. Dabalii. Maal dabaltee narraa kafaltaa miti an akka keetii kana dhee narraa kafalame kee gattaa inurraa gattaa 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 inurraa maal jechaa alta. Ati waa nama godhaa. Hawaasin goone ta guyyaa dhiyoon akkasitti haa ajjeesiif keessaa. Ati sanii na sossodaachisuu dhuftee sanii na sossodaachisuu dhuftee dubbiin isii kan nurraa gabbee nurraa gabbee. Ati bar sanuma. Oo deemu nurraa achi yaa. Nurraa gabbee kay nurraa gabbee. Bee nurraa kay gatu. Ati bar sanuma bar. Fadu'aa ta'uu sanii na sossodaachisuu. San akka lafa akka lafa teessu. San sii barsa kabraa jira. Faree sanii na Kabraa jira na. Faree sanii na sossodaachisirree. Silaasi ta'uu beekasii hundi Sanuma isuu. Silaasi ta'uu beekasii hundi isuu yeroo isaan. Bobbakka. Bobbaqaa maali haasoo itti Bobbakka. kaayimee. Akka nama jayinaatti nama Kan jayina duraa gabbee. nama akka onnee qabutti. Jennee. Waay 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 gattee wurdiq lafa gatte. Sanuma bara. Si mataa. Si harkee bara waan taate. Baga. Sanuma ammoo kana wallahi waan takka waan kana hanga takka hanga takka. Silaasi ta'uu beekee wayin sidii isaa. Wallahi sodaa sirraan qaban hanga takka. Sodaa marree sirraan qabu jinni sirraan qabu kan nurraa deemama. Tanaafi yoon si dhee tanaafi yoon si dhee amataan si raffisaa si jiru. Ammaas ammoo hasan caaluun sirraa kafalamu yoo ta'e rakkate godha. Laal ammaan tana manaa abbaan manaa haati manaa hin jirre maal gootaa mi kan irraa gabbee deem kalaas. Maaltu si Maal si naqe manni bara mana dhiirteessu bara. Wayi eenyu jira? Mana dhiiraati diiwaan taa'u jira. Kurfaa hirriibaa see taa'utu hin jiru. Manni kun mana kayyamoo mana kan nama biraa. Aaddee kun diiwaana laa diiwaanaan taa'u jira. Haa diiwaana. Diiwaanaan taa'u jira. Innaa mana kiyya seente diiwaana si ta'e kottu ammaas. Eenyu si kanne dhaltee qabdaati? Kiyyaan jeebar naa kan namni naa kan namni. Kee kee wanni kee sirriitti aaddee. Kiyyaan jeebar amma. Dubbii dhiisa Wanni kee sirriitti siin jeebar. Dubbii dhiisa kee gabbee ati maal asii gootaa? Kan nurraa gabbeen jedhan manni kun akka kiyyatee naa kan namni beektu ati. As teessee sonoo jettee miila walirra keessee taa'anii kan Dhaltee gabbee qabdaati mana ati dhaltee qabdaa. Eenyu si kanne isaati mana kana? Kan nurraa gabbee siin jeera. Haroon dhiifadhu gaa kee manna. Eenyu si kan mana manni naa kan namni naa kan namni beeku qabda akka manni kun kiyyatee ammallee. Ati xiqqishoollee Irra deddeebi'eeti sitti hima. Guyyaa dhiyoo akkasii gaggabsan gartee sa'aataan obboleettiin tee akkana sirra duudhaadhaa wayi intalti namaa duute laa achi fiidee as fiidee achi fiidee waan taate wallaaltee lubbuu saniif hin dhabdee. Siingee. Atinillee qaama Keenya keessa siingaa. Eenaan ga'a. Eenaan ga'a. Eenaan ga'a. Siingee waan Xiqqishoollee qaama tan gartee an diimumaa gurbaa yaaddu sobaa kana kajeeltu. Xiqqishoollee qaama. Ati waan siingeen qabduun siin jee. Mileeshi nan geenye ana waan jiru waan dubbadhani. Xixicha hojjaalle tun ta'een kaa. Allaal waan dhugaan Siin geenye jee waan haqa numaan dubbadha haqa irraan deemu. Sinnaqu. Sinnaqu sinnaqu jechaa waliin amma nu gubbaatti deemna. Atillee kaytullee kay gabbee deemama. Tiiticha limoo tiiticha limoo numaa siyu. Fadu'aa ta'u fadu'aa dhiisuu kay gabbee nurraa Nu deema. gubbaachiin deeme yaachi kun nu gubbaa deemga. Kay gabbee eenyu mana kana jiraaf dhuftee ati. Maallaqa namaattis lafa kaay deema. Maallaqa namaa keessa irra hin deemini. Maallaqa irraa baastee. Ati maallaqni sirraa nama Saayiba kiyya saayiba kiyya. maallaqni nama sirraa maallaqni keetii miti si jammar. Saayibni kee kamaaliiti mi'a. Yaadduu saba maallaqa baase. Akka nama Yaaddoo sabaa maallaqaa baasute. Akka nama maallaqa keessaa baasee maallaqa deebisi naatu barbaadde moo maali? Maal si haa taqa? Jettee. Maallaqa namarraa baastee bara. Yaaddoo baase maallaqa maallaqa asin baasite. Hin qaanfattu mee saayibuma kiyya jettee isaanii jechaan maarree godha isaanii jechaan akkas ta'a jechaa Yaaddoon irraa baasu maallaqa. arraas borus yaaddoon saayiba kiyya ilma biyya kiyyaati inni obboleessa kiyya. Obboleessa kiyyaa. Kanaafin akkana galgala rabbii mana isaa maadha isaa dhufu. Yalla obboleessa kiyyaa maarree kiyyaa obboleessa kee kasaaraan barbaadda. Obboleessa Sababaateeti barbaadu siin siitu numaa kasaaraa isaan barbaadu jira. Ammaa kasaara barbaadaan dhuftee haatu mana kana isaanii mana jirra wallee يا الله خارجنا من البيت هذا يا Moonajjeesu الله dhuftee ni jira hinduuni alhamdulillah. ها Naajjeesu dhuftee isaanii mana jirre maal kasaara irra kaa'u dhuftee ammaan. ati qoy wannummaan gisee alaa ol seenu kana wanni deemtu maali maa gurgurteen ammaas waan haaraa Maal isaa lallaatiin itti kai deemiin jira amma dubbii dhiisan. Allah yaaddu sabaatiif saadaa jee kabajaa isaaniitiif sinduqu silaa immoo mana biraa taate Wallaahi. Manni kun mana kiyyaa bara. Akkattiin quba shanan kana sirra haa chaaplaan akka chaappisii garte chaappisii kina kami akkasi shantan akkana sirra haala quba Firra shanan kaayisanii. Harka kee shanan saniniif dhahi bilaalee dura. Garuu kabajaa namaatiif ja'anii waan Harka beekaa kee yoo fudhatan. shananiif dhahi bilaalee jira. Kabajaa namaatiif jedhanii waan beekan yoo Maarree jechaan olee na kai gabbee deema. Nagoma dubbii as teessee bakka. Jinni lukkuu deemu gubbaatti. Laala ammaan tana dubbii takka illee hin fadhu si wajjin illee dubbachuun fadhu ati taanii tana na gootee akka diinaan na gootee tanaafuu dubbii takka na wajjin godhini kai narraa Aboon deema. gubbaa achi deemi. Kai nurraa achi deema. Deemin jeer mataa kiyya nan kaasini koo deem nurraa gabbayi. Allah. Bayi nurraa gabbayi. Sa'aatii akkamii feeta? Ati kam feeta qoy? Ani moo akka fedhe fakkaata. Hanga ammaa taa'ee silaa usnaan numaan natti argatta mata mataa gubbaa. Ni dhaagadhee ammallee. Annaan min dhaala, gisee Ammallee as akka gubbaa. ittiin addaa si bana laala. Aboo micoo Addaa si bana. micoo gattaa ifa kabaji. Hin kabaju. Micoo Hin kabaju. taa'ee nurraa Gabbay hin jedhu. If kabaji immoo. Gabbay gabbay. If kabaji. Gabbay. If kabaji. Gabbay. If kabaji. Hin beeku gabbay. Gabbay. Aboo tanaa micoo gaddaabaa. Akkattiin jedha wallaahi kasaaraa biraa maxxannee Maal gurraa. irraa gotaa miti ani. Maal adda darbitaa? Uggita akkatti lafatti maxxanse amman tan dubbadha yaa harakaata godhe harakaata godhe ammayyee. Narraa osaan. Eh deemee gudduun gattaa ilaalaati. Hin Sina taa'u. amma akkana sirraa. Annamaa mana jirre beektee dhuftee akkana na goota. Amma iyyee qulleessa qabu dakkaree godhadhu godhadhu ayyee. Maariyaa kanurraa harakaata duwwaa qafoo. Qofa naan jaatanuu. Yaasiin ani irraa hin dalaga jeeti yaade inni anarraa dalage dureen as sodaachisuuf hin kee gaa waa nama sodaatu miti dhiirtii dhiirumaan tabaanaan san dhuguma. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya sa'aadaa fi yaaddoo manaa yoo hin jiraanne ani ittiin dubbadhu sila akka lafa na darbe kanaan haa naa gaggabsee bakka nan taa'utti addaana banee. Haa galatomu garuu nan dhoyne amma na biraa kutee. Sanumaaf hordoftootaa fi daawwattoota keenya nagayaan naa turaa.